Dhaggeeffattoota keenya kabajamoo kun hordofaa jirta Oromiyaa Dijiitaal Miidiyaa qophii of argaati. Qophii of argaadhaa qabatee isinii kan dhiyaate ani qindeessaan Oromiyaa Dijiitaal Miidiyaa Adam Jaalatoo Faddooti. Qophii of argaa teennaadhaatiin waa'ee mata duree waa'ee lamaa hamma lamaa tokko irraa dubbachuuf deemaa. Mata dureen kiyya jalqabaa akkuma yeroo baay'ee waan kanneen irraallee dubbadhee jira. Haa ta'u wantoota irra deddeebi'iin wantoota barbaachisoota irra deddeebitee dubbatta. Mata dureen kiyya jalqabaa waa'ee biyya baqaati. Waa'ee biyya baqaa yoo jennu waa hedduu kaasuu dandeenya. Waa'ee baqattummaa irratti waa hedduu kaasuu dandeenya. Isaan keessaa haala jiruuf jireenya biyya ormaa maal fakkaata waan jedhu kaasuu dandeenya. Yeroo baqannu baqattummaa keessatti maaltu nu mudataa, maaltu nuuf hin barbaachisne, maaltu nu miidhaa, maaltu nu fayyada waan jedhu achi keessatti kaasuuf yaala. Inni lammaffaa immoo yeroo garaagaratti irra deddeebi'ee waa'ee kanneen irraa dubbadhaa turee jira. Waa'ee itti fayyadamiinsa sooshaal miidiyaa kana ilaallateeti namoonni kennaa. Yeroo sooshaal miidiyaa kanatti dhimma baanu bifa kamiin dhimma itti baana? Bifa kamiin immoo qoonnee wal biraan gahaa jirra waan jedhu kaasuu barbaada. Achi keessatti faayidaa sooshaal miidiyaan qabuu fi bu'aa isarraa argannuu fi miidhaas yoo qabaate miidhaan isaas maal waan jedhu tokkotti akka nama dhuunfaa akka Adamitti waan xiinxalee tokko dubbachuu barbaada jechuudha. Maarree yaadni anamma asirratti qophii of argaa Oromiyaa Dijiitaal Miidiyaa kanarratti dubbachuuf deemu akka namoota hedduu bira ga'aniif tariitii namoota fayyadan hunda namaallee fayyaduu yoo baate namoonni yaada namni tokko dabarsu irraa oodama yookaan itti fayyadamanii yookaan bu'aa irraa argatan jiraachuu mala waan ta'eef biraan darbinaa sheer godhaa facaasaa waliin gayaa immoo namoonni maamila yookaan michuu Oromiyaa Dijiitaal Miidiyaa taatanii hin jirre yuutuubii kenna. yuutuubii Oromiyaa Dijiitaal Miidiyaa sabiskiraayib godhaa. Akkasumas facaasuun namoota biraan nu gayaa jechuu barbaada. Kallattimaani gara mata duree kiyya jalqabaa fi filadhe waa'ee baqattummaa jedhutti seenaa. Akkuma beekamu waa'ee baqattummaa hiinni baqattummaa baqataan akkana jedhee kaasuu hin barbaadu. Maaliif hundi keenyaayyuu hin beenna. Namni waa'ee baqaa hin beenne hin jiru. Namni hedduun bu'aa bahii baqaa biyya baqaa kana keessa jirullee irri guddaan namaa amma sooshaal miidiyaa kanatti haa tolu hedduun isaa quba qaba jedhee yaada. Haa ta'u irruma deddeebi'eeti namoonni irruma deddeebinee gurra wal buusuuf yookaan wal qabachiisuuf wal yaadachiisuuf akka taatuuf yoo dubbanne malee namoonni hedduu waa'ee bu'aa bahii baqattummaa aan qabu hundi keenyaa ni beenna jechuudha. Achi keessatti yeroo baqannu baqattummaan kun gosa hedduutu jira. Gosoonni bifoonni namoonni qe'ee isaaniitii ittiin baqatan hedduudha. Haa ta'u garuu yeroo ammaa kana irra guddaa hiyyeessi baqachaa hin jiru. Hiyyeessi irra guddaa osoo hin ta'in irra guddaa nama waa qabatu baqataa jira amma akka durii caalaa jechuudha. Durii namni naannootti beela'ee yookaan waan fayyadamuu dhabee yookaan hongeenis haa ta'u waan tokko tokkootiin naannoo gara biraatti goggodaana. Amma immoo namootuma waa qabanitu namootuma maallaqa
ittiin daangaa ce'anii qabantu daangaa ce'uuf yookaan maallaqa humnaa ol kafalaniiti biyya ormaa deemu jechuudha. Fakkeenya baay'eellee fayyadamuu yoo baadhe irra guddaa biyya amma nu keessaa dhufne biyya Itoophiyaa jedhamtu tana keessaa namoonni hedduu maallaqaani gara biyya Awurooppaa kana baqata. Biyya Awurooppaa kana keessatti yeroo baay'ee dhaadhessii yookaan namoonni tokko tokko akkiitti biyya Awurooppaa kana namatti himani baay'isanii guddisanii namatti himan waan ta'eef namoonni irra guddaa gara Awurooppaa kana baqachuu filatan. Kan biraa immoo gara Awurooppaa baqachuun diqqoo hin salphata. Kaluu jirallee waan ta'eef itti dhiyeenya naannoo biyya Itoophiyaa kanaa irraa karaa galaanaatiin akkasumas karaa seera maleessa ta'eenis maallaqaan waan viizaa sobaa hojjechiifachuun yookaan waan biyyoota gara Awurooppaa kana namoonni baay'een ni baqatu. Garuu baqachuu san booda waan jiru anamma haasa'uu barbaadu. Namni hedduun nama kennaa amma maal jedhu nu amma nama baqadhee namoota Awurooppaa keessa jiran keessaa nama tokko. Ani baqadhee biyya kana jira. Garuu maaltu jira, maalirra jira, akkamii jira? Ka beekum abbamatu beeka. Abbamatu beeka yoo jedhu rakkoon namoonni yoo nama laalan namni addaa hedduun namaa biyya kanatti namni waan rakkatu biyya Awurooppaa dhufanii waan rakkatu waan namni rakkatu namatti hin fakkaatu. Namni keessattuyyuu namoonni biyyarra jiran ijoolleen ganaa lafaa dhufan wanti isaan laalanii arguu qaban suuraa keenya yookaan nu bareennee suuraa bareennee kaanee uffata suufii uffannee miidiyaa akkana jiru kana irra teennee haasofnee isaan hawwannee akka isaan biyyaa baqatan taasisuu yookaan isa san arganii akka jedhan dhaadessuu qofa osoo hin taane rakkoolee jiranillee dubbachuun dirqama waan ta'eef dubbanna jechuudha. Namni gaafa biyya isaatii baqatu akkuma namoonni hundi kennaa beennu wanti haga mana isaa namaa gayaa hin jiru. Haa ta'u namoonni biyya baqaa kana keessatti namoonni milkaa'an hin jiru. Namoonni hin milkoofnes immoo irra guddaan baay'een isaanii namoonni baay'een hin milkoofne jechuu danda'a. Akka argaa jirutti akka biyya amma keessa jiru kanatti namoonni milkiin namoonni biyya Awurooppaa kana hawwiin gaafa duraa hawwanii abbaa lafa gurgursiisanii loon qabu hunda gurgursiisanii barnoota baratanii yuunivarsiitii keessaa bayanii gara biyya kanatti baqatanii biyya Awurooppaa kana hedduu seenanii achi booda rakkoo hamaa keessa jiraachuu isaanii namni hedduun quban qabu. Nama wanti jechuu barbaade irri guddaan namaa kan biyya irraa baqatee gara biyya Awurooppaa kanatti baqatee jiru inni namoonni irri caalaan warroota waraqaa dhabanii biyya kana keessatti rakkataa jirantu baay'ata. Inni kunini maali biyyi tokko waraqaa jireenyaa yookaan waraqaa hojii kennuuf ulaagaa mataa isaanii kaayyatanii jiru. Ulaagaan kun immoo namoonni hundi ulaagaa kana guutuu dhabuu irraa haa ta'u akkasumas yeroo karaa darbanitti wantoota nama mudatu hedduutu jira. Rakkinoonni sunniin harka yookaan ashaaraa namarraa maga biyya tokkotti biyyoonni Awurooppaa kunniin seera mataa isaanii ijaarratanii jiranii. Seerri isaa ijaarratanii jiranii. Namni tokko gaafa daangaa ce'ee gara daangaa biraatii gara biyya biraa gara biyya biraatti ce'u Shangaay viizaa waan jedhu
jira. San irratti bakka magaalaa biyya tokkotti harka sirraa fuunaani keeziin kan kee yookaan baqattummaan kan kee kan si ilaalamu biyyuma harka yookaan ashaaraa itti jalqaba sirraa fuudhan san ta'a jechuudha. Kanaaf yeroo baay'ee namoonni osoo deemaa jiranii biyya deemaa hawwanii manaa bayanii ibsan hanqatanii biyyoota galiin isaaniis gadaanaa ta'etti hafanii baay'een rakkatanii achirratti daandii irratti kaafanii daandii irra buraa jiran hedduun utuu jira jechuudha. Baay'eetu jira jechuudha. Akkuma tasaa deemanii iyyuu milkaa'anii magaalaa yookaan biyya hawwan sana fakkeenyaaf biyyi Norwee dhufuuf namni tokko bahee karaa irratti yoo Faransaayitti qabamee achitti yookaan mootummaan Faransaay ashaaraa isaa irraa fuudhee inni achuma turuu qaba malee as gara Noorweetti dhufuu hin qabu. Yoo akka tasaa milkaa'eeyyuu dhufe ulaagaan biyyi Noorwee kaayyate mataa addaa qaba waan ta'eef yoo ulaagaa san guute waraqaa heeyyama yookaan waraqaa jireenya biyya kanaa argachuu danda'a jechuudha. Yoo ta'an immoo yeroo dheeraaf waggaa dheeraa fi biyyootuma kana keessatti biyyootuma waraqaa itti dhabe sana keessatti rakkata jechuudha. Deebisanii gara biyyaa diippoortii godhuufillee piroosesii mataa dheeraa qaba. Isaas irra kaasuu hin dandeenyu. Hin barbaachisullee waan ta'eef kanaafuu maal jechuu barbaada asirratti namoonni gaafa biyya keenya bahuu murteeffannu osoo bahuu dura osoo itti bal'inaan gadi fageennaan namoota gara biyya nu itti baqatuuf deemnuu sana jiran muuxannoo jiran qofaallee osoo hin ta'in muuxannoo qaban waa'ee dhimmicha sanaa beekan osoo gaafannee baqanne osoo waan tokko addaan hin baafne oduu deemuuf murteessuu baanne kabiraa immoo namni tokko biyya ormaa kana gaafa dhufuuf kaatu wanti akkanaan bilaasha si fiduu hin jiru maallaqa si baasisiisa jechuudha. Maallaqa guddaa baasnee haga miliyoona tokkotti dhiyaatama. Namoonni karaa seera qabeessaa osoo hin ta'in seera maleessaan deemanii maallaqa kaffalanii deemu. Karaa dallaalaatiin deemu. Dallaalli biyya isaa salphattutti si gata. Biyyoonni sunniin biyyoota fakkeenyaaf amma yeroo ammaa kana dhagaa jira. Namoonni miidiyaa irratti illee ba'anii namoota biyyoota akka Roomaaniyaa atti nama ergina jedhanii dhaadheessan hedduutu jiru jechuudha. Biyyi Roomaaniyaa maali? Biyya akkamiiti? Uummanni Roomaaniyaa maal keessa jira? Galiin isaanii maali? Uummanni achiyyuu biyya kamitti baqata waan jedhu kana oduu laallee baqanne oduu dura maallaqa kenna warroota dallaalaan karaa saniin karaa gara biyyoota atitti of jijjiiruu hin dandeenye sanitti si dabarsuuf deeman sana osoo maallaqan kafalin osoo waa'ee biyya itti deemnu sanasaa qorannee gadi fageenyaan ilaallee yaada jedhu qaba. Inni biraa immoo namoonni immoo baqatuuf waa laalu qabna. Wanti yoo biyya gara ormaa kana biyya biraati itti baqattu wantoonni fakkeenya sii ta'an hedduutu jira. Fakkeenya namaa ta'uu danda'a. Tariitii maali? Aadamitti tolee jira. Aadam akkamisha jira. Aadam jiruun biyya Faranjiititti biyya Noorweetti waan jiraatuuf akkas namoota argitanii namoota bakka ofii buusaniiti yaadu jechuudha. Namoota ilaalanii namoonni kun waan inni milkaa'eef anillee milkaa'a jedhanii namoonni yaaduu danda'u. Inni kunniin baay'ee ulfaataadha. Namni gaafa biyya baqatu
wantoonni nama mudataa hedduu baay'eetu jira. Isa kana jabeessinee duraan osoo hin murteessin akkuma dura jedhe sana namoota waa'ee baqattummaa kana waa'ee biyya baqaa keessaa muuxannoo qaban oduu gaafannee yaada jedhu qabaa. Inni biraa immoo namoonni biyya ormaa kana baqatee hundi isaa gammatee jiraata. Namoonni jennee yaadnu hedduutu jira jechuudha. Namoonni dhugaadha. Biyyoota faranjii kana keessattuyyuu biyyoota ammaa akka Awurooppaa kana keessa mirgi dhala namaa akka bareedaa akka mishatti eegama. Mirga keetitti namni hin bu'u, atis mirga namaatitti hin buutu. Immoo yeroo ammaa kana namoonni baay'een sababa hojii dhabiinsaa erga baqattee biyya kana dhuftee waraqaalee argattee hojiin dhabamuu irraa kaka'e, hojiin rakkisuu kaka'e, afaanis kompiliitilii afaan biraati waan ta'eef afaan biyya keenyaa biyya kanatti hin hojjetu waan ta'eef namoonni afaan dadhabuu irraa kaka'e. Akkasumas wantoota adda addaa irraa kaka'e walumaa galatti namoonni biyya ormaa kana jiru hundinuu gammadee jiraataa jedhee yaada namni kenna. Namni hundi gammadaa miti. Namni hundi qabaataa miti. Namni hundi hojii argatee hojii hojjetaa miti. Awurooppaan dhugama mirga namaa namni tokko mirga ofiin baatee galuu, mirga ofii ofirra murteessuu, mirga baay'ee mirga namummaa kana namaa kabajuun tokkoffaa. Inni gofti gahaa miti. Inni duwwaan gahaa miti. Maali? Wanti namni tokko jiruun qaalayaadha waan ta'eef hojjetee hojii of danda'uu qaba. Hojjechuuf immoo dirqama afaan barachuu qabda. Erga afaan barattee booda immoo namootaan wal baruu qabda. Namootatti bahuu qabda. Namoota waliin haasa'uu qabda. Hojii barbaadatuuf immoo nama beekuun dirqama jechuudha. Biyya keenyaas. Namoonni baay'een hojii wal galchuu irratti yoo nama beekte, yoo afaan beekte, yoo ogummaa qabaatte kuftee baddeen battu jechuudha. Inni kun immoo namoonni waa hojjetan kun namoonni hojii qaban, namoonni waraqaa qaban kun hundinuu qabaataadha. Tariitiiti namoota biyya keenyaa namni gaafa biyya alaa kana jiru nama sana irraa maallaqa guddaa eeganii namni immoo biyya kanaa biyya ormaa kanatti baqatee biyyuma kamuu haa ta'u kun ka biyya Arabaas kun ka biyya Awurooppaas akkasumas Ameerikaas biyyoota addunyaa kana hunda irratti namni baqatee jiraatu hundi maallaqa akka qabutti akka gaafa ta'e baatee Awurooppilaa kortee biyya sana buutee irraa maatiin yookaan hawaasni ati keessaa baate maallaqa sirraa fedha. Maallaqa sirraa barbaada. Maallaqa sana eessaa akka ati fiddu akkamiin akka ati fiddu namni beeku hin jiru. Maallaqa fidde sana immoo maallaqni suni darbee jiruu kan kee rakkoo biyya kanatti ati eessum durbiin qabdu lafan qabdu waan dhaaltee dhufte hin qabdu ati duwwaa irraa jalqabdeeti jiruu kee ka jalqabdu. Namni waan san si yaadu tokko hin jiru jechuudha. Hundi isaa maaliif namni kun maallaqa naan kennine namni kun waan naa ergine yoo ati ergiteef illee hagana naa ergite haganni naan ga'u atta godha kan siin jedhee hin beekna waa'ee nama keenyaa mana hunda jira jechuudha. Namni hundinuu kafiraallee eessum durbiinis ollaanis gostis hundinuu
maallaquma sirraa eega jechuudha. Ati garuu hoo waa'ee amma baqattummaa daandii anamma dura kaasaa ture rakkinni ati keessa darbitee baqattee dhuftee maallaqa kee balleessitee dhuftee as jette sana inni akkas ta'eera wanti inni itti dadhabeeyyuu hin deebi'ee fi namni siin jedhu hin jiru. Namni inni hojii hin qabu siin jedhu hin jiru. Namni inni nu ijoollee qabaa, ijoollee horataa, ijoollee isaa bulfataa siin jedhee si yaadu tokkoyyuu hin jiru jechuudha. Kanaafuu biyyi baqaa waa hedduu qaba. Kanaaf namni baay'een yoo hin laaltaa irra namaa laaltaa keessi nama hundaa gaddaadha. Namni biyya ormaa kana jiru fakkeesseetuma kolfa malee fakkeessee uffatee bareedee taa'a malee rakkoon kanan jedhamnetu jira. Rakkoo guddaa jira. Namoonni baay'een namoonni keenya irra guddaan mana jira. Namoonni keenya irra guddaan hojii hin qaban. Namoonni keenya irra guddaan immoo bayanii hawaasa biyyatti baqatanii sanaa waliin hin jiran. Mana keessa jiru. Inni kun immoo yoo gadi baate malee hojiinis manas sitti hin dhufu. Immoo deebitee jiruu kan kee jijjiiruuf mana kan kee bulfatuuf qe'ee waan wayii amma namoonni irra guddaan nama keenyaa mana bitatee hin qabu. Mana kiraayee jiraata. Kiraayee sanuu mootummatu irraa kaffala irra guddaa nama. Kana namni keenya quban qabu jechuudha. Of dhossee wal dhossee jiraata jechuudha. Inni kunniin baay'ee waa irratti hojjetamuu qabu. Maali? Namoonni akka tasaa waraqaa argatanii iyyuu yoo rakkinna kana keessa jiraatan amma rakkinni diinagdee Itoophiyaa nu keessaa baane san qofa irra jirti rakkinni jedhee namoota tilmaamanii gadi buusanii naannuma Itoophiyaa san qofa keessatti rakkinni Itoophiyaan hiyyeetti jedhanii nama kaa'anii akkasitti rakkinni biyyuma isaa akka jirutti namoota tilmaamantu jira. Addunyaan yeroo ammaa kana diinagdee wal fakkaataa kufaa gubbaa jirti jechuudha. Addunyaan maallaqni kamuu gatii waa bituu dadhabee yeroo ammaa kana biyyoonni hundinuu rakkoo kanan jenne keessa jirti jechuudha. Kanaaf osoo danda'amee tariitii yeroo tokko tokko yoo atini waan nama keenya kana hin baqatinaa biyyatti hojjetanii jijjiiramuu hin danda'ama yoo ati jettu inni ta'uufiitii baqatee biyya faranjii makiinaa akkasii oofee jiru akkasii mana akkasii jiraata. Eenyuun sobuufis jedha namoonni baay'een. Anillee oduu biyya jiraadhe akkasuma jedha jechuudha. Garuu dhugaan jirtu. Dhugaa jirtu walii himuun barbaachisaadha waan ta'eef osoo akka kiyyaati namoonni jenereeshiniin ammaa karaa seera qabeessa ta'een ala karaa seera maleetiin osoo biyya keessan irraa waan qabdan gurgurattanii baqachuu baattanii abbootiin akkasumas haawwotiin ilmaan keessan itti kadhattaniillee waan qabdanis itti gurgurtaniillee lafa itti gurgurtaniillee gara biyya Awurooppaa ergaa jirtan dhaaba. Amma maali? Keessattuu yeroo ammaa kana mootummaan biyyoota kamiyyuu namoota Itoophiyaa irraa baqatanii gara Awurooppaa dhufan kana waraqaa jireenyaa akkasumas waraqaa heeyyama hojii kennaa hin jiru. Sababbiin isaa sababa mootummaan mirga ummataa eegee jira waan jedhu gurra
addunyaatti cufamee jira kanarraa yeroo ammaa kanatti jechuudha. Keeziin Oromoo amma hin jiru. Keezii Oromoo amma namni Oromoo himatee kana jechuun Oromoon haa miidhamu, namoonni humna qabanii Oromoon hin miidhame jedhanii ba'anii harka kennatanii jechuu kiyyaa miti. Isas akka hin goone. Nu amma maal godhuu qabna? Biyyatti namni miliyoona tokko qabu, miliyoona tokko kafaltee biyyaa baata taanaan miliyoona tokkoon yoo diqqaatee jedhe hojii ittiin jalqabuu hin dandeenye. Suuqii kireeffatte waan haga wayii ittiin jalqabuu hojii hin dandeetta jechuudha. Garuu miliyoona saniin baqattee, miliyoona dallaalaa kennitee baqattee as dhuftee waan si eeggatu waan beekuuf dubbadhaa jira jechuudha. Isa jechuun miidhama namoota baay'ee biyya kanatti miidhama sammuu miidhama hedduutu jira waan ta'eef. Duubatti deebi'uuf wanti itti deebi'an hin jiru. As jiraachuuf wanti isaan jiraachisaa hin jiru. Mootummaa waan nyaattu si kenna. Lubbuu keetiin duutu garuu hin jijjiiramtu. Kanaaf kan dubartis dhiirris isin ilaallata. Nu lamaanuu hin ilaallata. Saala lamaanuu ilaallata jechuudha. Dubartoonni karaa fuudhaa heerumaatiin baatan yoo jiraattan, yoo abbaa manaa si qabaatan abbaa manaa keessanitti. Abbaan manaallee yoo haadha manaa si qabaatte gara haadha manaa kan keetii karaa seera qabeessaan dhuftee jijjiiramuu hin dandeetta. Waliin jiraachuu hin danda'ama. Kana irraan ka darbe baqattummaa karaa seeraa alaatiin baqatan osoo diqqeessine. Yoo kana jedhu maali? Biyyi teennaa biyya keessa jiraatanii biyya qabeenyaan maal jedhanii jechuu kiyyaa miti. Maaliif biyya Itoophiyaan biyya bareedduudha. Biyya namni kamuu utuu maallaqa qabaatee keessa jiraachuu hawwu keessa Itoophiyaan biyya tokkoffaadha. Biyyoota addunyaa kana keessa akkaataan taa'umsa lafa isiitii fi jiruun qilleensi biyya sana biyya kamiyyuu hin jiru jechuudha. Biyya namni osoo qabaatee keessa jiraachuu hawwu jechuudha. Kanaafuu biyya san keessatti osoo dandeenyee haguma dandeenye wal utubee namni wal hojjechiise osoo hojiin uumamee maallaqa dallaalaa kaffallee deemnu sanaan osoo hojii uumnee ittiin jiraannee yaada jedhu qaba. I think hundi keessanuu quba qabdu wantoonni anama dubbadhu kunniin baay'ee waan hamaalleen hunda isaa dubbachuu hin barbaanne wantoonni jiran baay'ee hamatu jira. Immoo warroonni biyyaa jirtanillee namoonni maatii biyya alaa qabdan, namoonni ilmaan keessanis haa ta'u, haadha abbaan keessanis biyya Awurooppaa kanas haa ta'u, biyyoota addunyaa kana irra jiranii maatii keessanii cinquu baattanii warroota namni biyya ormaa kana baqatee jiru waa hedduu cinqa. Cinqii badaa qaba. Namoonni tariitiitii akkuma amma dura jedhee uffatee bareedee yoo jedhee nama yoo laalan waan rakkatee jiru ittiin fakkaatu namni. Namni hawaasa keessaa atti guddate, hawaasa waliin guddate, ijoollee hiriyyaa dhabee, naannoo dhabee maal jedhee biyyaa ba'e sani namni duubatti yaadu jennee hin dandeenyu. Namni hedduu biyya yaada, namni hedduu duuba isaa yaada, namni hedduu yaa rakkoolee jiranii akkuma jirutti ta'ee yaadni nuyyuu nama cinqa jechuudha. Dabalataan immoo akkuma amma dura dubbachuu yaale wantoonni ati hojjettu wantoota harkaa gara afaaniiti. Namoonni baay'een
Ibaluu fooqii meeqa qaba, ibaluu mana meeqa bite, ibaluu lafa meeqa bite jedhan. Garuu waan inni asitti biyya amma biyyatti baqatee jiru sanitti wantoota inni kaffalaa ka kiraan meeqa akka ta'e, maallaqni inni hojjetuuf kiraan meeqa akka ta'e, nyaatuun meeqa akka ta'e, ijoollee qabaate maal akka kanneen hunda namni tilmaamu hin jiru. Namni sun maallaqa naa erguu dide ala namaaf yaadee wannaa jedhu isaa yaadee inni namni tokko guyyaa tokko ilmi kiyya yookaan intalti tiyya yookaan attam jirta sii ta'eeraa jedhanii namni gaafatu hin jiru. Kuni nullee waan numa nurra ga'e jechuudha. Nuyyuu namni akkasitti nu gaafatu hin jiru. Namni ol fuudhee bilbila si bilbilaan maallaqa si gaafata jechuudha. Yoo ati maallaqa kennite maallaqni kee tuffatama. Yoo ati ni erguu baatte arrabama, hamatama taata jechuudha. Kuni cinqeedha. Osoo baqachuu baadhee yeroo osoo biyya ormaa dhaquu baadhee yeroo itti jennee jira baay'ee yeroo itti of jibbitutu jira. Yeroo itti kophaa kan kee haasoftee hirrafa jettee gachiiftee hirribni osoo sin qabin ganama bariitee oduu hirrafin yaadaa bultee oduu rafin ganama kaatee deebitee hojii galgala biraa galte sanitti yeroo deebitutu jira jechuudha. Biyyi baqaa rakkoolee kana jedhu rakkoolee himamii dhumni hedduu of keessaa qaba jechuudha. Akkuma maallaqni jiru sun immoo wanti inni sii godhu diqqaadha. Nyaattee bultaa, firiideemii qabdaa, waan hin bitattu hin dhabdu. Garuu namni ati gargaartu waan baay'ee ta'eef, namni ati waa ergituuf nama haadha abbaa kee qofaa miti waan ta'eef, namni ati si eeggatu waan baay'ee waan ta'eef, kan hunda waliin ga'uuf maallaqni kee hin ga'u waan ta'eef maal goota cinqamtaa jechuudha. Rakkattaa jechuudha. Kana namni namaa beeku hin jiru. Irri guddaan ani akka adamii tokkotti nama gorsuu barbaadu, namatti himuu barbaadu, biyya ormaatti naa darbiti jettanii maallaqa humnaa olii dallaalaa baastanii abbaa fi haadha keessan lafaaf loowwan gurgursiiftanii biyyaan baqatina. Karaa irratti illee hin miidhamina. Namoonni meeqaa biyyuma an keessa jiru kana keessatti kaampitti hidhamanii hidhaa argitee hidhaa yoo jedhu mana hidhaa biyya keenya beennu sanii miti jechuudha. Daangaan si kaayame hin deemta, hin baata, hin bitatta, hin deebita. Garuu daangaa si sararame san darbitee deemuu dandeettu jechuudha. Mootummaan poolisiin gaafa akka barbaade si godha jechuudha. Sin dha'u malee yoo barbaade fidee kaampii addatti si tursiisa. Gaafa barbaade gas si baasa. Gaafa kaa immoo dhufee achi si deebisa. Si taphata jechuudha. Kanaaf namoonni waan kana waan amma haasaa jiru kana namoonni hedduu irraa dubbateera. Namoonni hedduu keessa isaatti guungumeera, keessa isaatti yaadeera. Baaseellee nama jaalatutti himee jira. Ammallee karama dandeenyeen osoo biyyuma keenya keessatti namoonni akka biyyaa bayan, namoonni akka biyya biraa deemanii biyyaa bayanii biyya ormaatti akka baqatan jajjabeessitan osoo jajjabeessuu baattanii yoo waa qabaattan osoo akka isaan achitti waa hojjetan of danda'an gootanii
karaan seerri qabeessi ittiin nama fiddan yoo jiraate osoo ittiin gargaartan achiin gara kaan maallaqaan dallalaan bitadhu jettanii oduu nama gorsuu baattan. Meeqaa isaattu karaa saniin dhufee rakkatee meeqaa isaattu karaa saniin biyya ormaa kanatti baqatee miidhamaa jira waan argaa jirruuf adaraa isinitti haa ta'u yaada kana sheer godhuun namoota yeroo ammaa kana biyya ormaa itti baqatuuf maallaqa barbaadataa jiran lafoota qonnaa horii waan qaban mana maatii gurgursiisaa jiran akka hafan akka biyyattuu hojjetanii jijjiiramuu akka danda'an fi yoo danda'ame karaa seera qabeessaatiin akka biyyaa bayan akka gorsitan akka irraa baratan akka naagootan gamanumaa isin gaafataa. Kana kanumaan bira darbee gara mata duree xiyya lammaffaatti darbaa. Mata dureen xiyya lammaffaa akkuma jalqaba kaasuu barbaade irra guddaa yeroo baay'ee illee irraa haasa'ee jira. Haayilaayitii irraa dubbadhee bira darbaa jechuudha. Maali? Waa'ee sooshaal miidiyaa kanaati. Itti fayyadamiinsi sooshaal miidiyaa kun yeroo baay'ee irraa dubbadha. Maali atiin eenyutu xabaqaa isaa yookaan dubbataa waa'ee sooshaal miidiyaa si godhanaan jechuullee hin dandeettanii. Maaliif yeroo tokko tokko wanti ijaan argituu fi wanti gurraan dhageettu yoo sitti hin tolle otuma dubbatuu hin barbaanne dubbatta jechuudha. Isa kana jechuun maali? Yeroo baay'ee namoonni keenya miidiyaan kun dhuguma waan gaariillee waan hamallee sooshaal miidiyaan kun gama tokkoon waan gaarii namoota hedduu wal qunnamtaa waa walirraa barattaa anuyyuu kun sooshaal miidiyaa irratti wantoota namni keenya irratti miidhamaa jira waan kana miidhama namni keenya akka jalaa bahu miidhama nu keessa jiru waan nu keessa darbine waan nu itti miidhamne namni biraa akka itti miidhamne jennee karama sooshaal miidiyaa kanaan nu dubbataa jirra. Nama fayyadaa jechuudha. Akkasuma hammeennas qaba jechuudha. Amma irra guddaa waa'ee gaarummaa sooshaal miidiyaa irraa dubbachuun barbaadu. Waa'ee namoonni itti fayyadamanii dhaamsa walii dabarsuun akkuma jirutti ta'eeti namoota sooshaal miidiyaa kana irratti yeroo baay'ee viidiyoos haa ta'u wantoota adda addaa wantoota dhala namaa miidhan sammuu ta'uu danda'a. Waa hedduu saayikoloojii namaa tuqan namoota miidiyaa kana irratti sheer godhantu baay'ate. Immoo oduu diqqoo yaada diqqeessanii gabaabsanii bira darbuu barbaadamu foloowerii yookaan namoota isaan hordofu horachuuf jecha yeroo itti waa hedduu walitti laaqanii walitti bukeessanii namaaf nama wal nyaachisan argaa jira. Gosaaf gosa wal nyaachisan argaa jira. Rabbi jedhaa isa kana dhiisaa amman. Maaliifi sooshaal miidiyaan waa hedduu akkuma waan gaarii bichaa qofa haa dabarsinullee yoo jenne namni hundi gaarii miti. Namni namummaan namaatti namni akka namaatitti namni gaarii jechuun dandeenya. Garuu tootaalii personaalitiin keenya waliin fakkaatu. Namoonni tokko wanti hamaan yoo ta'u waan namoota isaan jibbisiisantu jira jechuudha. Amma fakkeenya akka kiyyaatti wantoonni hamaan akka ta'an hin barbaadu. Wantoota hamaa namni nama irra raawwatus ta'e ofirrattis haa ta'u nama irratti raawwatamu dhala namaatii fi dhaloota addunyaa kana irratti raawwatamu hundaa nama jibbu'an hin jaaladhu. Seeraallee miti. Namni nama miidhuu hin qabu. Namni
dhala rabbi uume tokko miidhuun qabu nama jedhee amanu tokko waan ta'eef yeroo namoonni sooshaal miidiyaa kana irratti tokko tokko irratti duulchisan, tokko tokko duulu, tokko tokko gosaan, tokko balbalaan, saalaan walirratti yeroo duulchifamu baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Keessattuyyuu yoo Oromoon Oromoo irratti duulu, yoo Oromoon Oromoo saaxilu, yoo Oromoon Oromoo miidhu arguu caalaa wanti nama dhukkubaa hin jiru. Kanaaf sooshaal miidiyaa yeroo itti fayyadamnu wantoota har'a nu hadha ijoollee irra guddaa namoonni amma umuriin xiqqoo ol deemani waan akkanaa godhanii baay'ee hin arginu. Yeroo ammaa kana jenereeshinii amma lafaa dhufaa jiru kanatu wantoota akkanaa kana godhaa jira jechuudha. Tariitii ijoolleen amma lafaa dhufaa jirtan warroonni waa akkanaa waan amma haasa'u waa'ee safuu cabsan miidiyaa kana irratti argisiisaa suur-sagaleenis haa ta'u barreeffamaanis facaasaa jirtan waan tokkoon dagatinaa isiniin jechuu barbaada. Innis maali? Akkuma adda isin haatiniif abbaan keessan isin dhalanii isin guddisan gara addunyaa kanatti isin fidani, isinis boru dhala keessan ta'e tokko, mana keessan ta'e tokko godhattanii ijoollee godhachuu maltu dandeettu jedhee yaada. Garuu miidiyaan kun gowwaadha. Sooshaal miidiyaa jechuun wanti akka miidiyaa kun gowwaadha. Gowwaa waan qabe gadi hin dhiisu. Wanti isin adda miidiyaa kana irratti dhoobbitan, wanti isin facaaftan, wanti isin namaan jettan, wanti isin gochaan argisiiftan hundi isinii ta'a. Isinii taa'ee sadaqaa gaafa ati daa'ima godhatte ijoolleen tantee bira dhaqaa jechuudha. Amma yeroo kana namoonni baay'een, ijoolleen baay'een umurii dargaggummaa kana keessatti akka addunyaatitti baay'een isaanii of ajjeesaa jiru. Ofii isaaniiti ofiin of ajjeesu. Sababni mataa isaa maali? Wantoota akkanaa kanatti tiraawomaa mataa isaaniitti ta'e wantoota arguun barbaanne jenereeshinii isaanii kanatti wantoota arguun barbaanne waan maatiin isaanii ol kaayaniif haa ta'u, waan biyyi isaanii ol kaayeef haa ta'u, sababa garaagaraatiin dipireeshinii keessa seenanii achi booda deebi'anii gara dhumaa irratti lubbuu isaanii baasaa jiru baay'een isaanii. Sababbii irra guddaan istaatiskoota amma jiran keessa dargaggootaa fi ga'eessota baay'eedha kan of ajjeesu. Isaan kunniin sababbiin isaanii hundi isaanii qoratamee laallamu sababa guddaa ta'ee kan mul'atu waa'ee sooshaal miidiyaa irratti karaa adda addaatiin namni tokko waa balleesse hinatee jedhamtee maal jedhamtee mootummaanis haa ta'u wantoonni gaazexaan sirratti haa barraa'u maal ta'u wantoota murtee booda waan sir barraa'e sana booda waan ta'ame sana gaafa hawaasatti gadi ba'e gaafa wanti sun beekame gaafa sooshaal miidiyaa kamiinuu haa ta'u gadi ba'e san booda namni sun hawaasa san keessa hin jiraadhu jedhee maal ta'a ofii isaatii gara lubbuu ofii obbaasutti deemaadha jechuudha. Kun maaliif lubbuu namaatii warra carrisnee dubartoonni tokko haa ta'u dhiirri tokko haa ta'u qaama saalaa isaanii yeroo isaan miidiyaa kanarra argisiisan akka tasaa ofii keenyaa waraabne ofumaa keenyaa yoo gadhiisu wanti sun maal ta'aa isaa booda maa yaaduu dadhabne namni suni
Wanti sun akka namni biraa itti beeku waan hin barbaanne yoo wanti sun jalaa beekame immoo of ajjeesaa jechuudha. Nama sana indirect eentu ajjeese nutu ajjeese jechuudha. Hin dagatinsitu ajjeese. Namoonni baay'een karaa sanii amma keessattuu dargaggoon irra guddaan sababa sooshaal miidiyaa irratti keessaan itti waliin barreessuu, keessaan wal arrabsuu, karaa adda addaatiin facaasanii waan silaa inni sensitive ta'e tokko godhuun achi booda immoo sooshaal miidiyaan gara namoonni itti sababa lubbuun namoota baay'ee keessattuyyuu lafaa dhufaa dargaggoo hedduu lubbuun isaa itti ba'u ta'aa jira jechuudha. Keessattuyyuu namoonni biyya alaa jiru waa'ee kana dippiilii waa'ee kana gadi fageennaan beenna jechuudha. Hagam haga ijoollee of eeggannoo guddaa akka godhamu qabu. Kanaaf ammallee namoonni biyya ormaa baqannee jiru waa'ee sooshaal miidiyaa kana irratti facaasu irraa ofaa eeggannu. Ijoolleen biyya arabaa jirtanis ofaa eeggattanii barbaadu. Maal inni wantoonni isin akka tasaa foloowerii itti argachuuf gootan kuni lubbuu namaa irratti balaa fida waan ta'eef namoonni tokko dandeettiin namoota garagara jechuudha. Namoonni tokko waan argamu waan jalaa bahe sana waan itti saaxilame sana bakka akka salphaatti maal bakka qara ta'ee jedhanii namoonni fudhatan jiraachuu malanii irra guddaan namaa garuu badii ofii yookaan dogongora ta'ame sana ofitti hin fudhanne accept hin goonu jechuudha. Fudhannee sammuu keenyatti badiin kun kanaa jennee irraa jijjiiramaa irra gara ijjannoo irratti fudhatutti deemna irra guddaan keenya jechuudha. Kanaaf sooshaal miidiyaan waan gaarii hedduu qabu waan hamaa hedduullee hin qaba. Irraa ofaa eegnu walaa eenyu immoo wantoota dhimmi nu ilaallanne osoo facaasuu baanne yaada dhuunfaa kennaa yoo ta'e akka yaada dhuunfaa keetiitti itti barreessitee nama fakkeen waan asii dubbadhaa jiru akka yaada dhuunfaa kiyyaatti dubbadhaa jira. Isa kana itti gaafatamummaa fudhadheeti maqaa kiyya himadhee miidiyaa irra taa'ee wanti an dubbadhaa jiru kun evidence badii yoo qabaadhe qaamni na adabu jiraachuu beekuu qaba. Kanaaf of eeggannoon nu barbaachisa. Sooshaal miidiyaan pilaatfoormota jiran hunda irrattuyyuu sensitive paartii waan ta'e waan namoonni sababaa kiyyaaf of miidhanii jedhee yaadu irraa osoo of eege oduu of eegde yaada jedhu qaba. Yoo dogongore of folchaa isiniin jedha. Har'aaf yaadni an qabu kanuma yaada kana immoo facaasuun qooduuni namoota bira naa gayaa. Sababbiin isaa maali? Wantoonni amma keessattuyyuu waa'ee namoota baqattummaa jiru waa'ee namoonni gara biyya Awurooppaa baqataa jiranii yeroo ammaa kana akkuma dhagaa jiru rakkoo hedduu akka jiruu fi namoonni osoo danda'ame osoo gara biyya Roomaaniyaa sanuu deemuu baay'ee rakkatuu baatanii biyyattiin biyya rakkoodha qabdu waan taateef mee isallee qoradhaa namoonni naannoo sanii amma namoonni yoo dubbatanii biyya san dhaqanii gara biyya biraa baqatu jedhu. Hagam akka sirrii ta'e hagam akka dhugaa ta'e namoota itti dhiyeennaan beennutu irraa dubbataara waan ta'eef ulfaataadha itti yaadaa baqachuun dura
akkuma muruu dura irra deddeebi'anii bikkuu jedhu san jechuudha. Kanaaf itti yaadaatiitii biyyaa baqadhaa. Kanaaf yoo dogongore na of oolchaa isiniin jedhaa. Sagantaa kiyya kan guyyaadhaa kanumaan goolaba. Waan na hordoftanii waan na caqaftaniif horaa bulaa deebanaa isiniin jedhaa. Yoo dogongora qabaa na of oolchaa. Namni waa dubbatu, namni afaan lamaa sadii yoo dubbatu achi keessaa dogongorri hin dhabamu. Tariitii wantoota amma dubbadhe keessa dogongora dubbachuu mala. Garuu yaadichi kun yaada nama biraatii miti yaada dhuunfaa kiyyaati. Yoo dogongora ta'e nan fudhadha. Kanaaf nagayaan naa tura. Horaa bulaa deebanaa. Sheer godhuun facaasuun namoota biraan naa gayaa isiniin jedhaa. Galatooma.